على منان نماسان ماتيوات انتقا قدان دلال إيران مخاجتان أكم جرتان سنين جا خنداوة جرتان قبي قبيت يعني محمد سراجي أغيسي كاميرا في سورساقا مايا عثماني قبي قبيغا تارا إغالي تجرى قبي قبي خيستيغا وانا دادا إرهدوغا وني نتخاصن واي قبيتي دوغنغرو قبي بكا دادا جرو دوغنغرو جرو مالي واني خطبو في يادانو مالي وانجو خافنيتي isinif dhiyeessuu jirra jechuudha. Jiddu jidduudhaan ammoo qophii biraa keessatti kan karoorfanne qophii caayaa afaanii keessatti waan karoorfanne jiddu jidduun isin yaadachiifnaa jechuudha. Sammaaliif fakkeenyaa fi akkaataa afaan biraarraa gara afaan Oromootti itti kan harka caalu gaa wanni rakkoo ta'e afaan kanarratti afaan Amaaraarraa gara afaan Oromootti waan hiikameetu hedduu rakkoo ta'e jechuudha. Afaan biraa yaaduudhaan ammaa yoonni afaanii hedduun isaanii afaan biraarratti hirkataniiti keessaa yaadanii kan inni isin hinjee jechuudha. Waan hawaasa keessa jiru baasuurra waan bakka biraa jiru hawaasatti fiduurratti keessaan fuulleeffatanii. Santu rakkoo ta'u jira jechuudha afaan kanarratti. Saniif waan akkas akkasii sirreessaa yoo kan hin deemne ta'e afaan kuni afaan biraatumarratti hirkatee deemaa jechuudha. Namni sammuudhaanii yaadu afaan biraa ta'eeti ka dubbatu afaan Oromootiin tahaa jechuudha. Barnoota keessallee wanni akkanaa kun amma kitaabban keessattis wanni akkanaa nima mul'ata. Haasawwan qofa osoo hin taane wannummaan bu'uurri rakkoo tanaatu gara kitaaba seenutti jira jechuudha. Duraan amma haasawumarraa yeroo haasawwan afaan biraatiin yaada hogguu yaadan afaan biraatiin yaada hogguu dubbatan ammoo afaan Oromootiin dubbachuu waan akkanaatu mul'ata. Rakkoon sangaa amma gara kitaabatti hogguu seente barataan jalumarraa hogguu ol ka'u waan akkasiitiin guddachaa deemaa jechuudha. Waan akkam faajjiramma kiiloomeetira kan amma kiiloomeetira meeqa jenna afaan Oromootiin malee meeqa kiiloomeetira hin jennu hin jiru seerluga afaan Oromoo keessa wanni akkanaa kuni garuu waan gara akkasitti waan deemutti jiru fakkaataa jechuudha. Barsiisaan amma waan akka fiiziksii fi herregaa kuni maal jeetti barsiisa 9 kiiloomeetira 10 kiiloomeetira jedha kiiloomeetira 10 jenna malee afaan Oromootiin 10 kiiloomeetira wanni jedhamu hin jiru jechuudha. 90% jedha. Parsantii 90 parsantii meeqa jenna malee osoo duraan meeqa parsantii hajuutee afaan Oromoo 9% yoo jenne rakkoo hin qabu jechuudha. Afaan Amaaraatiin sent % ነው hajaan kun maal ta'a afaan Oromootiin meeqaan kun gara afaan Oromootiin dhumarra dhufa jechuudha. Parsantii meeqa waan akkanaatu jira kun egaa qophii qubee keessatti osoo hin taane qophii biraa keessatti yaadamee karoora gara fuulduraati. Bal'inaan xayyeen nuti agaruu qophii qubee keessattis yeroo garii waan akkanaa numa kaafna. Kanaaf har'aatti deebina jechuudha. Hayyoota afaan Oromoo kan inni irra deddeebisee kaasuu fi warri amma afaan baranne jiru. Quuqama hedduu irratti narkoan gama kiyyaan jechuudha. Afaan hojii wal qabate gara afaan biraa irratti hirkataniiti waan gara afaan biraa jiru kanatti fiduu jiran. Inuma wanni inni arku jiru maali quuqamni keessa mul'atu inuma warra gara miidiyaa jiru kanarratti quuqama arku jira quuqama afaan Oromoo wanni akkana hunda gongora afaan Oromootiin akkana hin jedhamu afaan Oromootiin akkana ittiin dubbatamu jee waan akkasii amma akka fakkeenyaatti namoota muraasa kaasuun hin danda'a. Rabbi rahmataa godhuuf warra akka Ibrahim Haji Ali faa gaazexeessaa Abbabaa Guutamaa faa Abdul Jaliil Hamid faa yeroo quuqamanii waan kana dubbatan ni argaa jechuudha. Hedduu itti dhagaamee wanni akkana kun akkana ta'a. Inumaa gara boodaa kanatti waan hifatanuu dhiisanuu na fakkaata gaa Abbabaa Guutamaa gaa TV Itoophiyaarraa eegalee gaa waan akkana kanarratti hedduminaan warra dalagaa ture. Inumaa anaafuu warra ka'umsatee jeetii yaada waan kana akkaan itti gallaalee wanni kun akkamiin bakka kanatti afaan Oromootiin akkamitti dubbatama jee akka yaadu kan godhe jechuudha. Inumaa maali wanni jalqaba kan inni irraanfanne waa'ee walgahiiti. Walgahii gaggeessan kajoo takka jechuudha. Amma walgahiin ta'an malee akkamiin gaggeessanii walgahii ta'an jaan ha gaggeessan nama buudeemu gaggeessita malee walgahii eessa abbaasiitti gaggeessita. Walgahiin teessa bakkuma teessutti teessee hogguu fitte addaan galta malee walgahii garam gaggeessita. Tayyattuurraahi waan akkanaa tanaa hogguun dhagahuun waan afaan Oromoo kana sa'ida akkanatti afaan Oromoo balleessu jirra. Afaan Oromoo sila afaan biraati yaadate afaan Oromoo kana dubbachuu jira tayyattoota kana keessa dhufte waan san irraa ka'eetiin akkasitti yaadu eegale. Kanaaf hedduminaanii warri waan kana quuqamee akkasitti kun dogongora kanaatu sirriidha. Afaan Oromoo hawaasa keessa jiru kana
afaan oromoo nuti haasofnu kun kan miidiyaa irra dabru kun ummata nama afaan amaaraa beeku malee hin galu jaanii akkasii warra dubbatu warra miidiyaa irra hojjetu kanaan harka jechuudha harka caalu warrummaan balleessu jirus gaa warra miidiyaati jechuudha miidiyaan nama hedduu bira yeroo takkatti waan gahuufi dogongorri asii ba'u kuni hawaasa keessa faca'eeti akkasitti dogongorsiisa waan ta'eef kanummaan akkasii qoqama qabuusi warrummaa gaazexeessitoota jennuuni warra miidiyaa keessa hojjechaa ture jechuudha. Amma qophii qubee teenya gaata har'aa eegalee jira dogongorri irraa kan durarratti ilaallu gara magaalaa Baabbilee deemneeti. Magaalaa Baabbilee keessa barreeffamni jiru kuni kanaa jechuudha. Wanni jechuuf yaadame maali? Faayila gabaasa guyyaa guyyaa akkasittu yaadame katabame garuu maal jaa faayila gabaasa guyyaa gayyaa amma gayyaan tun afaan oromoo keessa hin jirtu yoo gaayyaa faa jenne malee hin jiru afaan oromoo keessa gayyaa kana hin dhageenyaan yoo bakka biraatitti warri beektan jiraate natti himtanii guyyaa gayyaa kana hin beekne jechuudha hiikumaa hin qabu jechuu guutumaa guututti garuu wanni isaa yaadan maal jechuu akka ta'e namaaf gala akkanumatti faayila gabaasa guyyaa guyyaa jechuu fadhaniiti bara jechuuf kaayadan kan ammoo maal jaa baraa jaa kuni harta kaani baradhaa jechuu ta'uu mala garuu lakkoo isaa duuba jira jechuun bara lamaa fi maal waan jirutu duuba jira bara jechuma yaadaniiti isaan garuu katabanii baraa jaa ka itti aanu ammoo magaalaa Baatuuti magaalaa Baatuu keessatti ka barreeffame kun ammoo ka isaan katabu yaadanii mana kadhannaa jechuudha ka yaadanii ka katabame ammoo mana kadhanaa jaa Baaptistii fiixee haraa jechuudhaaf ka yaadani kun ammoo ka jalaati ka isaan kataban ammoo maal jaa ka duraa hin dubbisuu gaan dheeggoo lamaatu gara dhumaatti walitti aanee jira waan ta'eef san bira dabreetiini fiixee haraa jechuudhaaf maal jaanii katabani fixxee harra jaa fixxee harraa hogguu dalagaa tana fixxe mana harraa akka jechuuti garuu wanni isaan yaadanii waa'ee haraa dubbachuu jiran fiixee haraa sanii fixxee harra jaanii kataban garuu waan biraa dhaamsa biraa dabarsanii jechuudha dhaamsi isaan dabarsuu yaadan ka biraa ta'eeti ka dabarsan ammoo ka biraati waa waliif faallaati jechuudha. Amma gara jiddugala Oromiyaa kanatti dhufneeti magaalaa Buraayyuu deemna Shaggar Sitii keessa maaltu jira kanaa jira jechuudha. Ha Shaggar Sitii keessa jiru kuni wanti jechuu yaadame mana gurgurtaa ampoolii Marwaan jechuudha isaan yaadanii ka kataban ammoo ka agartan kuni mannaa gurgurtaa ampoolii jedhamee katabamee jira. Mannaan tuni afaan oromoo keessatti waan biraati isaan ka yaadan mana. Bishooftuudha ina jechuudha amma. Ka bishooftuu kuni wanni katabuuf yaadanii hojii Daawitii fi fireemii tawaliigalaa hikmaa akkasuma fi maatii isii jechuudha ka yaadanii yookaan hikmaa hojii Daawitii fi fireemii tawaliigalaa jechuu dandeenya. Takataban ammoo maal jetti hojii waliigalaa Daawit fi fireem hikimaa fi maatii isaan amma afaan biraa waan ta'u jirutti isin hin fakkaanne afaan biraatiin garuu afaan oromoo kana ka dura katabuu yaadan san kan hin dura dubbadhisanii ka kataban ammoo kana jechuudha afaan biraa fakkaatu kana xiqqoo akka afaan walaayittaatu na fakkaate waan. Amma barreeffama itti aanu kana ammoo ka Facebook irraa argame jechuudha. Ka jechuuf yaadan maali? Ayyootoo si caala hundumaa deesseetoo jechuudha. Namni kun ka yaadee jechuudha. Ka kataban ammoo maal jedha? Ayyootoo si caala hundumaa deesseetoo yaa. Kuniiti afaan biraatumaa jenneetti bira dabarraa garuu gaayaan isaan waleetuma jira. Kun ammoo bakka irraa argame hin beekamu bakki isaati bakka isaa hin beeku wanni yaadanii hoolaa ni qalla jechuudha wanni isaan yaadan. Wanni kataban ammoo maal jedha? Ollaa ni qalla jedha. Kun balaa'uudha. Ollaa ka qalu kun nama sodaachisaa jechuudha. Kanaafi yaadimee gammoo waan kana. Hoolaa fi ollaa maaltu walitti fide? Hoolaa fi kun guutumatti amma hiika sirrii qabaa jechuudha. Ollaan ni qalla jedha. Ammoo ollaan bakka san jiru bakka sanii fagaachuu qabaa jechuudha. Amma waan kun dhaamsa akkasii dabarsu jira waan ta'eef. Yoo hoolaallee ka ta'u ta'e nagayaa hoolaa jee yoo ibse hoolaa qalan jettee idaa yoo olla qalla jee immoo
namni kun amma barreeffama achi jira jiru yoo kan hin beekne ta'e afaan achi jala jiru yoo kan hin beekne ta'e dirqama bakka sanii fagaachuu qabaa jechuudha balaa itti dhufuu deema. Kanaas bakka isaa hin beekamu barreeffamni kun gaa dheeraadha. Ka jidduurra jiru guutumaa guututti afaan biraati waan ta'eef garuu qubeen barreessanii qubuma afaan Oromooti isaan afaan Oromootiin katabuu yaadanii jechoonni achi keessa jiran jecha afaan Amaaraa waan ta'eef Oromaan utaalaa ka durarra jiruu fi ka boodaatiin isin daawwachiisa jechuudha. Ka durarra jiru wanni katabuu yaadan maali? Ayyaana kana sababeeffachuudhaan gatii nyaataa sirreessinee jirra jechuudha. Gabaabatti yaanni isaanii. Ka isaan kataban ammoo maal jedha? Ayyaana kana sababeeffachuun gatii nyaataa sirreessinee jira. Akkana jedha wanni katabame. Ka beeku gaa kan qubee beeku waan kana hogguu arku beekuu ni danda'a jechuudha. Gabbu'ee ammas maal jedha? Nyaata jechuudhaaf nyaatta jedha. Silaa nyaatanii nyaattallee jee dhaamsa tokko dabarsee jira nyaatta uma jedha. Nyaatachi jala jiru san agarsiisuu fi gubbaarratti maal jedha? Nyaatta jedha. Gara gadii deemnaa jechuudha amma. Dhumarratti afaan Oromoo dhumarra jiru kuni galatoomaa warri dhuftanii fayyadamtan jedha. Kana hoggumaan galatoomaa jee dubbisuuni waa shakke. Akkuma shakke san taate dubbiini maal jedha? Galatoomaa warri dhuftanii fayyadamtan jedha. Amma jarri kun gaa dhufee waan fayyadaminatti hin fakkaatu ani kafalanii fayyadamanii bilaashitti nyaatan waan ta'eef jechuudha. Warri mana sanii maal jeen ammoo warri dhuftanii fayyadamtan galatoomaa jedhaniin. Amma namuma mana nyaataa kee dhufee nyaatee deemuun aboo waan dhufteef galatoomii gujjettuun maal jechuudha. Kanaaf afaan kuni sadarkaa kanarra jira. Dantumarraa dhabaniiti qubee kan akkana godhan malee gaa amma namni qubee hin beekne ganda san keessa dhabameeti miti jechuudha. Warri nyaatee bahu kunis qubee kana kabee qocha keessa waan dhabamu bar. Garuu kana hunda osuma arkuuti baga dhufte osoo jo'aniini calma jeeti bira dabraaya. Kanaaf rakkoo tana eenyutu fura jechuudha. Namu abbaa itti ta'ee furuu qaba. Silaa gaawwan kanarra akka dalagu waajjira aadaa fi tuurizimiiti bakka hundatti waajjira aadaa fi tuurizimii hangamta akka dalagu jira. Yoo jennee ilaalle gaasaan rabbumaatu beeka. Kana gaahii qophii qubee taarraa tanumaan xumureetiin jira. Qophii qubee tan biraatiin hanga walitti deemnutti nagayaan jiraadhaan isiniin ja'a. Horaa bulaa Gulaalaan Suursagaa Maaya Osmaanii ani Mahammad Siraaj.